Simagan musiibaa vaayirasii koronaa daandii ittiin daddabru keessan dhaabbatina. Dhibee lubbuu qaalii harcaase kabaalaa an addunyaa guutuu dhoowwe bobbaaf gala. Tuttuqaan hin dabruu ja'anii of sobuu haf liphiif fililik karreeben dhaqqabu. Walitti hirkannee qabnee wal dhungachuu dhiifnee harka keenya saamunaan dhiqachuu. Hordofuudhaan gorsa ogeeyyota yaalaa itti fayyadamu binnee keemikaala. Bowwuu mataa qofaa haxxissoo imimmaan gororaa dhukkubbii mudhii leeydaa funyaan bishaan yaasuuf mallattooleen biraa. Mallattoolee inni kun ittiin beekamu hundaa ol ittisuuf kan nurraa eegamu. Karaa ittiin daddarbuu sirriitti hubannee ga'ee keenya haa baanu qulqullina eegganne. Ga'ee keenya haa baanu qulqullina eegganne. Simagan musiibaa vaayirasii koronaa daandii ittiin daddabru keessan dhaabbatina. Dhibee lubbuu qaalii harcaase kabaalaa an addunyaa guutuu dhoowwe bobbaaf gala. Tuttuqaan hin dabruu ja'anii of sobuu haf liphiif fililik karreeben dhaqqabu. Walitti hirkannee qabnee wal dhungachuu dhiifnee harka keenya saamunaan dhiqachuu. Hordofuudhaan gorsa ogeeyyota yaalaa itti fayyadamu binnee keemikaala.